Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu isinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo. Filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii piroofaayilii YouTube OMN argattu. Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaashanii kaasee filannoowwan garaagaraa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa. Nagin adresu kabajamo daawwattoota OMN oduu ijoo guyyaa kanaaf jenneen isinitti hima oduu kan isinitti waan siraa sabaatiin. Hayyuu dinagdee fi Ameerikaa kolleejjii Kooliin keessatti barsiisaa ikoonoomiksii kan ta'an Piroofeesar Mohaammad Abbaa Jabalxaa yeroo imaammata fooyyessa dinagdee Itoophiyaan hojiirra oolchaa jirtu sababeeffachuun xiinxalla OMN irratti kennaniin yommuu gatiin doolaaraa ol ka'aa deemutti humni birrii waabitu gadi bu'aa deemaa jedhan. Wanti amma dinagdee Itoophiyaa irratti taasifame doolaarri qaala'uu birriin baay'achuu fi gatiin meeshaalee dabaluudha jedhan hayyuun dinagdee kuni. Armaan dura Zimbaabuween tarkaanfii Itoophiyaan amma fudhatte kanaan wal fakkaatu fudhannaan birriin isaanii rakase namni fudhachuu didee doolaaratti deebinaan booda irra gara birrii isaanii jijjiiruutti dhufan jechuun Itoophiyaanis adeemsa akkasii waan hordofte fakkaataa jedhan. Haa ta'u malee Itoophiyaan rakkoo caaseffamaa akkasumas malaammaltummaa dabalatee sababoota adda addaan birriin bakka adda addaa jiraachuu ibsanii baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa birrii hangamtu ala akka jiru hin beeku jechuun ibsaniiti jiru. Birrii eenyu maxxansee akka baasus hin beeku jechuun maddi birrii Itoophiyaa baankii biyyaalessaa qofa akka hin taane tilmaamu. Biyyoonni akka chaayinaa maanufaakcharii yookaan oomisha meeshaalee irratti waan bobba'aniif yeroo gara alaatti ergan meeshaa isaanii gurgurachuuf qarshii isaanii rakkisiisuun bu'aa isaaniif qaba. Meeshaan isaaniillee ni gurguramaa kan jedhan biyyoonni akka Itoophiyaa gogaa bunaa fi albuuda alatti ergitu birrii ishee rakkisiisuu jechuun of saamsisuu jechuudha jechuun ibsaniiti jiru. Oduu keenyatti aanuun gaafatamaan quunnamtii hawaasaa koongiraansii federaalaa Oromoo obbo Sultaan Qaasim kaafaman dhimma qabsootiif hawaasa Oromoo diyaaspooraa waliin mari'achuuf gara biyya Ameerikaa akka dhufan turtii OMN waliin taasisaniin himaniiti jiru. Hawaasni Oromoo diyaaspooraa sochii qabsoo Oromoo keessatti shora olaanaa kan qabaachaa turee fi jirus ta'uu himaniiti jiru. Diyaaspooraan qaama Oromoo bal'aa waan ta'eef kaafaman uummata Oromoo hundaan wal quunnamee qabsoon Oromoo akkamitti akka galma ga'u haala jiru hunda waliin mari'achuu barbaannaa jedhanii jiru. Rakkoo hawaasa Oromoo biyya keessa jiru hammaachaa kan deeme ta'u obbo Sultaan himanii furmaata isaatiif hawaasa Oromoo diyaaspooraa waliinis mari'achuun akka barbaachisu dubbatanii jiru. Waraanni waliinii Oromiyaa fi kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti adeemsifamaa jiru furmaata siyaasaatiin furamuun dararamaa uummataa xumura itti godhu akka qabu qaabuleen hawaasaa garaagaraa gaafachuu itti dhufan. Mootummaa Itoophiyaa fi hidhattoota jidduutti waraanni waggoota 6 adeemsifamaa jiru kufaatii dinagdee qofa osoo hin taane kufaatii dippiloomaasii, namoomaa, cabiinsa, dimokiraasii fi seer-dhabdummaa biyyattii keessatti hordofsiiseeti jira. Oromiyaa keessatti waraanni mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti adeemsifamaa jiru uummata naannichaa gatii guddaa kafalchiisaa kan jiru yoo ta'u, nageenya dhabuun naannichaa daangaa Oromiyaa akka sarbamu taasiseeti jira. Sababa waraanni biyyattii keessatti adeemsifamaa jiruun olaantummaa seeraa biyyattii keessaa dhabamuun hidhannoon uummata keessatti baay'atee gatii nu kafalchiisaa jira kan jiran uummanni Oromoo kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiraatan qaamonni lachuu rakkoo isaanii marii siyaasaatiin furachuuf kutannoo agarsiisuu qabu jechuun gaafachuu irratti argamu. Godina Wallagga Bahaa Aanaa Gudaayyaa Biilaatti namoonni 9 waraana mootummaatiin ajjeefamuu maddeen himan. Adoolessa 30/2024 gandoota akka Hennaa Jawwaajaa, Zangii fi Guutee Caancoo keessatti ajjechaan qonnaan bultoota irratti raawwatamuu maddeen OMN himaniiti jiru. Namoonni eebbisaa Dinqisaa Mirreessaa, Lamaayyoo Badhaasaa Gannatii, Morkaa Mokonnan, Tamasgeen Gammee, Dossoo Gammee jedhaman ganda Hennaa Jawwaajaa keessatti ajjeefamaniiti jiru. Darguu Baqqalaa fi Abtaamuu Baqqalaa ganda Zangii keessatti yoo ajjeefaman Dammisee Goshuu ganda Guutee Caancoo keessatti loltoota mootummaatiin ajjeefamee jira jedhanii jiru.
Oduu gara shawaalixaati arganneetti yoo ceenu godina shawaalixa aanaa tokkee kuttaa'ee waajjira poolisii aanichaa keessatti namoonni 350 ol hidhaa murtee seeraa malee hidhamoon dararaa ulfaataa keessa jiraachuu maddeen itti dhiyeenyaan beekan OMN itti himan. Maqaa waraana bilisummaa Oromootiin namoonni hidhaman hedduun qabiinsa hidhamtoota badaaf saaxilamuun rakkataa jiraachuu kan himan maddeen OMN kutaa tokko keessatti hanga nama 100 hidhama jedhan. Guyyaa ammoo alatti baafamanii rooba keessatti adamsiifamuu jedhom. Mana hidhaa kana keessatti abbaa dabalatee maatii tokko keessaa namoonni 4 hidhamanii argamuu maddeen himaniiti jiram. Daandiin godina Salaalee aanaa dharraa irraa fiichee fi Finfinnee wal qunnamsiisuu humnoota finxaalayyii Amaaraa yeroo dheeraaf cufatee jiru uummata aanichaa gatii guddaa kafalchiisaa jiraachuu isaa maddeen himan. Tibba kana adoolessa 30/2024 dargaggoonni dhalootaan aanaa dharraa ta'an mana hidhaa Saudi Arabiyaa turanii gara biyya isaanii deebi'an bakka dhaloota isaaniitti galuuf osoo deeman humnoota finxaalayyii kanaan haleellamuu maddeen himan. Namoonni kunneen akka itti galan dhabuun baatiiwwan 2 olii Finfinnee fi fiichee jiraachaa turanii booda irra jireenya itti ulfaannaan. Daandii fageenya kiiloomeetira 100 lakkaa'amu miilaan imaluun laga jamaa yookaan humnoota finxaalayyii kanaan qabamuun yoo jedhan kaan osoo baqatanii bishaaniin nyaatamuun kaanis humnoonni finxaalayyii kun ukkaamsanii fudhatanii jiru jedhame. Daandii kanarratti dhalattoonni Oromoo aarsa ulfaataa kafalaa jiru. Nama isaanii yaala fayyaaf gara Finfinnee dhufee hospitaalatti boqate reeffa gara qe'eetti deebifachuu dadhabuun Finfinneematti awwaalanii jiru. Barattoonni aanaa dharraa qormaata seensa yuunivarsiitii kutaa 12ffaa qoramuuf gara yuunivarsiitii Salaalee deemanii turan akka itti gara maatii fi qe'ee isaaniitti deebi'an dhabanii rakkoo ulfaataa keessatti argamu. Itoophiyaa keessatti weerarree dhibeewwan busaa koleeraa fi gifiraa dhiibbaa guddaa geessaa jiraachuu ministeerri fayyaa Itoophiyaa beeksise. Deetaa ministeera fayyaa Dr. Darajee Dhugumaa bara 2016 lakkoofsi Itoophiyaa keessa namoonni 1,500,000 dhukkuba busaan qabamu 1,150,000 ol ammoo busaa qabaachuu danda'u jechuun shakkamu jedhe. Dhibeen busaa kun iddoowwan hedduutti miidhaa geessaa jiru ol ka'ee jiraachuu ibsaniiti jiru. Dhibeewwan kun miidhaa hamaa kan geessifneef xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu ministeerri fayyaa Itoophiyaa Dr. Maqdas Dhaabaa gaazexeessitootaaf ibsa kennaniin himaniiti. Jaarmiyaa mootummoota gamtoomaniitti biiroon gargaarsa namoomaa OCHAN ibsaa tibbana baaseen baatii abajjii hanga waxabajjii gidduutti Itoophiyaa keessatti namoonni 2,000,000 ol dhibee busaan qabamuu fi namoonni 182 ammoo du'uu ibsetti jira. Oduu ijoo keenyaa xumuraatiin feestivaalli federeeshinii ispoortii Oromoo Ameerikaa kaabaatti gaggeeffamu Asfaanaa Marsaa 27ffaan erga eegalee guyyoota shallakkoo ibsetti jira. Adoolessaa 31/2024 taphoonni kubbaa miilaa Asfaanaa gareewwan garaagaraa gidduutti taphatameetii jira. Gareewwan kubbaa miilaa Utaa Waayyuu fi Dirree Dawaa akkasumas gareen kubbaa miilaa Madda Walaaboo fi Risaa Oromiyaa waliin morkii taasisaniitii jira. Gareewwan kubbaa miilaa Utaa Waayyuu fi Risaa Oromiyaa morkattoota isaanii mo'ataniitii jira. Feestivaalli Federeeshinii Ispoortii Oromoo Ameerikaa kaabaatti gaggeeffamaa jiru tapha kubbaa qofa osoo hin taane waan Oromoof ta'u hunda irratti muuxannoo garaagaraa akka wal jijjiiraa deemanii fi wal barsan carraa uumeetii jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun ijoo guyyaa kanaaf jennee kana fakkaatu galgala isaa bal'ina isaatiin walitti deebina ammas ittuu turtii gaarii qabaadha.